سنيقالي أفانا مارا حق أم بيكوتي دقيقة حق أم بوتا قدي بي السم بيتشاساي هون ليلوچ أمرا لمقدر أتدون بريد كنافيو ربي رقاسي تهابو جنينا جنين بسم الله جدي جنين بسم الله جنين والله ربي كان نتكرر أمني يا ربي نور رقاسي آمين آمين جنيني نور رقاسي آمين آمين يا ربي نور رقاسي آمين آمين إسنت إيرتة dubartii raanfatte dubartii jedhee bar haadhatee na jedhami qarree qarritti ara bilisummaan ta'e na mul'achuun takkaa dubartiin akkanatti hin baane dubartiin akka barana baatetti akka mul'ii hidhattetti hin hidhanne rabbi mul'ii isin haa jabeessu isin keessaan ilma biyyaa ta'uu rabbi haa baasu isini namni nu dhalu ilma namni nullee dhale isini rabbi ilma barakaa isin irraa haa baasu amma booda ilma shayxaanni eegee micciiree gadhiise isin irraa hin baasin ilma eegee micciiree hin beektanii midhaan kama saraa keessa jiru kan ka akkasii isa rabbi isin irraa hin baasin bareedaa isin irraa haa baasu ka biyyaa tolu ka sa'aa tolu ka namaa tolu ka dachii tolu ka margaa tolu rabbi isin irraa haa baasu rabbi isin haa gammachiisu rahimni keessan edanarraa ilma keerii malee hin baatin كبيان تاني ربي نور هاتاسو كجيرو ربي نور هاكجيلچو نما كينكا نوتي دولابي غافا نشيكوني تربان كل شنيراك شيف دريم إبسا جنو وان أسديم ربي نوتي ملبسي بافني وري نوتي دولي أسكيسة جي توبا ديبي علماء تدول تنسل إيفا مغافتا جالتنس جبتنس نهوغن توتا هواسا كنات وان هواسا تو ملين دبن onne tenne kennine gadibaan biniinni adda addaa nutti dhufe doorsisaan adda addaa mana mana nutti dhufe xalayaa adda addaa tekstii adda addaa nutti barreessan we don't care about that namni haacaalurra nurraa du'u hin jiru namni jawaarirra nurraa hidhamu hin jiru kana ofitti hidhi biltsiginnaas keessa warri jirtu kijibtuun tortortuun as keessa teettee nu rokkoorditee nu galchuu feetu ani har'arraa aga gaaf oromiyaan bilisumtuutti Itoophiyaatti hin galu. Aseet nafseeti ya kenne qabsoo waan narraa barbaachisuun bira jira oromiyaan bilisomtee wala boomtu malee itti hin galu. Allahu akbar. Sheekh Fayyaaden keessa bulii annaawusmatti irra deddeebii jaanii yoo rabbi jee harragaa wal argine namoota malatti hafe hundaa himtanii sabtii dhufu carraa hayyanii kannaa sabtii dhuftuutti nama hundatti hima iddoon asumaa fi koominitii tanaa fi asumaa nuuf haa ta'u way biqiltuun akkamitti bareedduudhaa miti ifiis eeggannee osoo ollaallee hin jeeyne waan keenya isa jaruma tokko dhufee osoo waa takka hin cabsin deeme akka jaanitti obbaannee deemna jechuudha maaliif nuti nama gumaa barbaadu nama biyya barbaadu wal hoggannee bikka tanatti waa takka ushaasha tokkollee akka hin dhiifne isinitti hin dhaammadhaa fayyaadaa obboleessi keenya tokkootu walaloodhaan qabaa jaa isa kannineeti achi booda hawwan keessaas namni harka baasanii jira mee gabaabumatti itti fufu. gabaabduu keessaayyee gabaabduu caalte isimatti qomme amalee guddatu marqinoo macheessaa jedhanii walumaa galatti umurii kiyya keessatti Oromoo akkana dammaxxee falmattee haluu dhiiraa akka dhiiraatti walii baaftu umurii kiyyatti adhaarguu kiyyaaf galanni rabbii guddaaf haa ta'u. Obsaan silga goromsaa dhuga jedhani obsineerra nu diinni miilaan gara qe'ee kennaa dhufee bisaan gaafatee aannan kennineef amma diidaan waree mana galleerra. Kama diidaadhee seessa gala manatti gala manaa dheessine eessadha wanti goonu hin jiru kana ebaluu kiyyaa hin dhiibna nama wayiiti shaalla biyya shaallaa sanii duula durri yoo duula bahee waa jedhee mire goota dhageeffadha amma Oromoon goota jechuuf isinii mammaakaara yoo garaa ufii beekani yoo farda ufii haqa isaa beekani dhaqa yoo geeraran maal qabaa jedhee gaafate jedhan maal jedhanii deebisaniif asuma itti qajeelchikaa farda keetiif geerarsa keellee tuqi jedhaniin geeraree itti qajeeleeti diinticha dha'ee lafa buuseeti jelaa gadi murti Oromoo dhoodhuun qabdan isinitti haga boqoo haga hidhii isaatii irra ciranii galaniin kana fakkaata amma walaloo haa caalu goota tokko dhabne haa caalu hundeessaa ija itti qabdee tuutti abaarsaa nafxanyaan adda
nyaata. Yaa Oromoo ilma abbaa gadaa gurri waa dhagayaa biyyarraa waan badaa diina lafee teenna jiruu nu cabsee dhuka nu dhuge hidda keenna gossee seenaa keenna awwaalee nu dhossee Isoo qabnaa kan irraanfanne gocha badaa mataa nama hin banne harma muraa hawwata teennaa ka harka ciran gootota keenna kanatu mataa keennaa nu badaa ka duraatuu hin fayyine madaa qalbi mateessantu waa isinif fidaa keessummaa durtuu bulee galuu dida argine dhageenyeen beene ta'ija sooqiddaa dhiqatte kophee malee miila duwwaa dhufte lammii lammaffaa booda nu godhatte jiruu teenna nutti taphatte cubbuun hojjette itti garagalte adda kunoo harka ofii nyaatte amma Oromoon hin kenninu bakka nama gumaa waliin jiraachuun yakka qunnamtiin isaanii beenu harka takka nu arginaan diinni kaleessaa ka dur caalaa nu barbadeessaa kana hubadhaa ka diqqaa cimeessaa tokkummaa uumuun qabsoo nu jabeessaa yoo san lafa lixxi diinni abaarsaa. Aboo dhageeffadha chikabiraa seenaa irraa wanna dubbatamu malee waan akkanaan dhufuu miti. Abbaa malee maaliif afaan bantanii lafaa lafee teennarra dhaabattanii biyya namaa dhandhee bultiin kadhanne dache mateen irratti waanyoo dadhabne harabbi nurraa gingilfadhu. Finfinnee irraa gumbiin maafiyyitii falfala keessan guuttattee biyyitii ammallee saalfattanii waggaa dhibbaa bulchuuf karoorfattanii rabbiin isiniyyuu hin godhin. Dirmaa doomaa tutumaa qeerroon tankaarfii fudhatee kadhumaa fardi lugaama malee yaabbatanii qilee si buusa uduun seeyatanii kun haqa jiru qileen rabbisaan. Dhugaan deebite maayii bakkatti barri faallaa deebi'e diinotatti dhageenye torban kana. Ka duraatuu nu gayaa waliin taane farran ummata Oromoo amma nurraa bobayaa taayisiisanii haga toltuuti namni asiin booda ijama Oromoo laaltuta nyaattee dhiiga barattee mi'eeffattee malaggaluu dadhabdee mana nu gubdee janna keenya lafaa fixaatu abboo saree xiyyaaratti dutte haa taatu jenna haga toltuuti haa qabatta. Ayyee gamana kara dubartoota maayikiroofoon achi finnamoo? Okay, garuma na gargaara. Lakki marti. Namoonni warri viidiyoo waraabaa jirtan please stop warri gara na waraabdan nama hedduu galirraa waraabuu hin dandeessan galatooma.